shaggarolii gaddufte warri waaroo cileedha Oromoo gargar qoqqoodanii humna sii laaffisuudhaan jeynooti lola fardaan noletti cabsuudhaan eega saraarittuulan awwaaj qaxxaamuruudhaan kanniisaan dura dhaabbate yaayaa alii sireedha qobxoomaan bo'atamnaan dabran qarcalan koo caliidha calan qobboodhaane duulli waaroo naftanyaadha qubnee lafaa qabanne ol qabaan gama saatii dubbiin rabbii hireedha sababni kufaatii teenya lammii tooyaa Oromoo waliif dirmachuu dhabuudha simaa baluu jiroo san guyyaa badii hin qabne guyyaa jiraa awwaalan boomuchaa badii hin qabne walda gabreerraa gurra mure jaammuchaa waa badii hin dhabne way waldeen baanan sunis laalgoon waa hambaa hin qabne way muceen baanan sunis laal mataa qaama hin qabne tana hundaan harkaa tana hundaan dhagaya lammii tooyaa Oromoo tanaaf diinaa wajjin garaa waliif fayyaan hin qabne farda baanti kheen darbate alagaan dhagaan dhooyte jette abbootiin maymaa isaan nuuf dabarsite hayyuu fi jiraa biyyaan deemu gootaa gameeyyii qabnu ulfinaa naa kabajannu tooftaa fi tarsimoo alagaatiin maqaa wal tureessuu haala kibnu olola daraa hayyoottii teenya irratti wajuuf